Kun sagantaa michuu waldaa beeksisaa fi maxxansa coqorsaan qophaa'ee televezyiinii OBS'n isinii dhiyaatudha. Kaayyoon sagantaa kanaa mata duree adda addaa kaasuun hubannoo hawaasni waa'ee fedhii addaa fi hunda hammattoo irratti qabu cimsuu, aflattoo barsiisuu fi hirmaannaa namoota fedhii addaa qabanii barnoota, hawaasummaa fi dinagdee keessatti akka babal'atu taasisuudha. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota sagantaa kanaa. Sagantaa keenya har'aa keessatti waa'ee hawaasa hunda hammattoo ibsa gabaabaa fi aflattoo maatii ibsu qabanneerra obsaan nu waliin tura. Biyya tokko keessatti guddinaa fi jijjiirama dhaabbataa ta'e fiduu irratti dhiibbaa kan qabu akka idil addunyaatti wal simachuu wantoota bu'uura ta'anii guddachuu dinagdee hawaasa hunda hammattoo ta'ee fi naannoo fi faalama qilleensarraa eeguudha. Kun immoo guddina biyya tokkootiif hawaasa hunda hammattoo ijaaraa adeemuun faayidaa guddaa akka qabu agarsiisa. Hawaasa hunda hammattootiif bu'uura kan ta'e barnoota hunda hammattooti. Hawaasa hunda hammattootiif bu'uura kan ta'e barnoota hunda hammattooti. Barnoonni immoo mirgaa fi bu'uura jireenyaa kan ta'ee fi dhalli namaa hundi argachuu kan qabudha. Akka barnoota hunda hammattootti daa'imman umuriin isaanii barnootaaf qaqqabe hundi akka fedhii fi dandeettii isaaniitti manneen barnoota dhiyoo isaaniitti argamuu keessatti barachuu qabu. Hunda jechuun immoo hundadha. Sababa kamiiniyyuu carraa kanarraa namoonni adda odoo hin qoodamin jechuudha. Yeroo ammaa kana akka biyya keenyaattis ta'ee naannoo keenyaatti uwwisni barnootaa daraan guddachaa jira. Haa ta'u malee hirmaannaan daa'immanii fi dargaggoota fedhii addaa qabanii hanga ammaatti baay'ee miti. Kanaaf hirmaannaa isaanii akka dabaluuf barnoota hunda hammattoo babal'isuun barbaachisaadha. Hawaasa hunda hammattoo ijaaruuf daa'imman fedhii addaa qaban mana barumsaa ala jiran kun gara mana barumsaa dhufuun hiriyoota isaanii waliin barachuun dirqamadha. Maalummaa fedhii addaa fi sababoota isaanii beekuun immoo akka fedhii fi dandeettii isaanii deeggarsa taasisuun hirmaannaa isaanii dabaluuf faayidaa guddaa kan qabudha. Fedhii addaa jechuun maal jechuudha? Fedhiin waan namni tokko barbaaduu fi wanta barbaadamu agarsiisa. Fedhii addaan immoo nama tokko kan biraa irraa adda kan taasisudha. Akka saayinsiin jedhutti namni waan hundaan wal fakkaataa ta'e addunyaa kanarra hin jiru. Lakkuu wal fakkaataa yoo ta'an illee wal hin fakkaatan jedha. Kanaaf namni hundi fedhii addaa ofiisaa kan qabudha. Sababoonni fedhii addaa maal ta'uu danda'u? Daqiiqaa muraasa booda walitti deebina. Sababoonni fedhii addaa baay'ee ta'uu malu. Namoonni sababa adda addaatiin fedhii addaa qabaachuu danda'u. Isaan keessaa akka waliigalaatti yeroo ilaallu tokkoffaa dhaalsanyii, lammaffaa miidhama qaamaa adda addaa, sadaffaa immoo kennaa addaa fi dandeettii olaanaa jechuudhaan ilaaluu dandeenya. Dhaalsanyii namni tokko yeroo dhalatu
ijaarsa ofiisaa maatii isaarraa dhaalsanyiin argata. Kunis abbaa, haadhaa fi maatii fagoo yookiin maatii dhiyoo irraa fudhachuun amala adda ta'e qabaachuu danda'a. Kanarraa kan ka'e namni hundi uumamaan amala ofiisaa adda ta'e qaba. Lakkuuwwan wal fakkaataa ta'anillee lamaan guutummaa guututti wal fakkaataa miti kan jennuuf kanaaf namni hundi addadha. Namni hundi ofiisaatiif addadha. Dabala keessan wee taphachuu heeruma gaarii fuula gammachuu baga wal fuudhan isin lachuu. Nama sa'aan dagaan daraaraa nama sa'aan dagaan daraaraa. Tattapachiisa ilmaanis horaa arriifi lataa wajjiniin tura. Dabala keessan dhufnee taphachuu heeruma gaarii fuudhaa gammachuu. Dabala keessan dhufnee taphachuu heeruma gaarii fuudhaa gammachuu baga wal fuudhan isin lachuu. Arustichi boontuu akkaan bareedaa arusticha boonaa akkaan bareedaa dhaabbatus teessus barni miidhagdaa suma daawwachuuf dhufne nu hundaa. Dabala keessan dhufnee taphachuu heeruma gaarii fuudhaa gammachuu. Dabala keessan dhufnee taphachuu heeruma gaarii fuudhaa gammachuu baga wal fuudhan isin lachuu. Namni tokko abbaa fi haadha isaarraa walitti dhufee yeroo dhalatu gadaameessa haadha isaa keessatti suuta sadarkaa sadarkaadhaan guddachaa adeemee jijjiirama adda addaa agarsiisuudhaan haga ji'a 9 gadaameessa haadha isaa keessa ture booda daa'ima xiqqoo takka ta'ee amala ofiisaa adda kan ta'e qabachuudhaan dhalata. Daa'imni dhalate xiqqoon kun haaraa ta'ee amala adda ta'e kan ofiisaa kan qabudha. Sababa maatii fagoorraa yookaan dhiyoorraa amala adda ta'e fudhachuudhaan yookaan sababa addaatiin adda ta'uu danda'a. Har'ammoo maaliin nutti agarsiisan wanni kana keessatti maal agarte immoo singarrama dhuguma garaa namaa keessa daa'imti akkana godhatti maal argite mee wayyoo naa nyaatu nama mararutti beru takka hin kofalti takka hin boosi amma dhuguma garaa namaa keessa seenanii akkanatti argamu maalin argisiite ilaali meeshaa wayiititu jira meeshaan ittiin ilaalan dhumaa dhageessan beektu waa'ee isaa immoo waan mudeessitu meeshaa maalii meeshaa garaa namaa keessa seenee bahutu jira moo maaltu jira seete altoraa saawundii jedhama maqaa isaan beektu altoraa saawundii anuu maqaa isaatu sirriitti hin beeku isaanii soondii silaato yee ayyeetu amma kana
xibxaa ama garaa keessa jiru nutti agarsiisuun maal fayyada? Amma maaliif kun barbaachisa seete yeroo tokko daa'imni garaa keessatti hafanii qaamni isaanii guutuu ta'uusaa haala teessuma isaanii daa'imma kan ija hin qabne yeroo tokko miila tokkollee qabaachuu dandeessi yeroo tokko immoo sirumaa namumallee fakkaachuu dhiisa. Maaliif laata? Rakkina garaagaraa akkuma tanaan dura sitti ilaali qilleensi nuullee fudhannu dhugaatii garagaraan illee ta'uu danda'a qoricha hin eeyyamamne illee ta'uu danda'a sababa sansaniin rakkooleen garagaraa hin uumama beektee isaaf jecha ilaalchisuun barbaachisaadha. Maaliin fudhattan sini warri durii kun yaadayyu maaltu garaa si hanqate amma? Kanumatti lafuma kaate hin dhuginii jettu anillee fixadhe ka isini jettanii nu barbaachisa kun siriittu maaliif seeta ila isin obsa qabdu wannumti dhalates dhalatu kaan hin dhoskitu kaan gadi baastu dur amma mooyyuu jireenya keenya wajjin nuuf hin mijatu kan fayyaa hin qabne dhiisii kan fayyaa qabuyyuu otoo achuun rakkisaa ta'eera amma yeroo ammaa beektika. Haa ta'uka. Yaan talannanaati. Maal si dinqeemmoo? Yaatti na kubbatu qabanarra maal dhageessan? Haraqeen dhuginaa maaliyyoon dhuginaa maal dureenyus akkana nuun jedhe nuti waan nu dharraasise nyaannee waan barbaanne dhugneetu garaatti baanneetu innaa yeroon isaa gahu ofuma isaati jedhe nu keessaa ba'a. Takka dhugaan siin jedhe isini takka maaliyyoo iddoo irratti maalii keessa seene jetteeyyuu ay immoo tokko osoo naan galin tokko narratti dabalte ani waan naan galle ani isini bilaanyii kanii waan baay'ee yaadaa jirtan malee ani hundaa fixadhee rabbo. Maal seete? Kanan akkas jedhee bari. Bineensa nuti amma fudhannu irratti dabalamee jireenya kaachoo itti baay'ate kana irratti dabalamee alkooliin garagaraa immoo farristoota. Waan farrisan jedha garuu farristoota jedha. Waan jettan jedha abbo nuti nagaan ati akkuma durii akkuma gowwummaa keenyatti nu jiraachisi yaa Waaqayyo kan isaanii kana nutti ilaalin ati nutti hin jijjiiramin situ beeka atumti nu jiraachisi akka isaanii kana nutti hin ilaalin yaa Waaqa. Mee maalan jedheen ani amma wanna Waaqayyo walitti namni yooman dubbadhe Waaqayyo xiqqaadhaafis guddaadhaafis ani wanna baranneessitti maan jedhe malee ani amma Waaqayyo hin danda'u jedheera. Yaa Raaji. Amma ati dallamte jechuudha. Waan nama dallamsuun haasa'e Waaqa galateeffachuun yookaan immoo Waaqa kadhachuun nama dallansiisa. Haa ta'u dubbadhu haa ta'u waan feete jedhu dubbadhu. Ani kana sitti muu barbaade akkasii miti laa dhaggeeffadhu. Waaqayyo hin danda'u hin jenne ana Waaqa wajjin walitti nan buusin. Maal jedheeti laa akka buufata fayyaatitti ogeessi fayyaa maal jedhe seete dubartoota garaatti baatan walitti qabeeti. Akkamiin akka of kunuunsuu qaban maal akka nyaachuu qaban laali tartiiba lafa kaa'e. Tokkoffaan nyaata madaalamaa nyaata garagaraa yeroodhaan fudhatan lamman immoo dhugaatii garagaraarraa akka of eegan fakkeenyaaf kan akka alkoolii akka wanta maal nyaatan waan mana jiru akaayii isaa ta'uu daabboo isaa ta'uu garuu wanta gosa adda addaa gosa tokko wannan taane hoo argatte foonis hoo argamu baannan immoo waanuma mana jiru. Sadaffaatti as kootti immoo wanneen garagaraarraa akka of eegan fakkeenyaaf qoricha eeyyamamne akka fudhanne na dhukkubeette callistee qorichuma hin taane kaastee akka hin liqimsine daa'ima irratti fayyaa irratti waan garagaraa akka hin finne dhukkuballee maalirree afraffaa immoo koottu akka of eegdu fakkeenyaaf waan ulfaatu akka hin kaasne akka hin kufnellee tasumallee kuftee akka deemte mana yaalatti ilaallamtu. Nama kun waan gaarii miti. Waan gaariidha. Giiftii dhuma taateetta dabarii. Yeroo ulfaa giiftii dhuma shi akkana taanaan yeroo hunda ulfa ta'uudha ka. Sirriitti nama dhuganii jira.
isin baacodha yeroo hunda baacodha kana isin fudhanne yennaan yaada keessa miti akkasii miti bar waan ati jettama waan salphaa dubbatte ani na barsiisuu keen jibbine gaariidha waan ati itti dhageesses natti munkee bareeda bunicha natti dafime inni dafaa jira dhugdanii kanaafuu amma laali kaa'ee hin barsiistaa jechuudha tila amma sinirraa ammoo ijoolleen sinirraa fudhatti barnoota nama gurguddaa hin dhaggeeffatanii kanaafuu sin amma barsiisaa cimaa taatan jedheen yaada natti munkee gaariidha dhagayeera dhuguma waan gaariidha maaltu garaa si hanqataree oomtu nan qabne dubartoota garaatti baattu sirriitti barsiisii jettee miti waan jabaa yonnaa ol kaasan loliin yoo dhuganillee yoo argite araqee maaloo tana ammoo hin unatu yeroo tokko isaas yoo argite loliin gorsi barsiisi malee akkana dhugneerra maal jenne waanuma arganne waanuma dhugne hin ta'u amma dhugaatiin nama guddaadha fuuldurtaan eenyuuf tole waa dhugee karaarra deemu yoo kugee cabuu maalitti gadi dhaquu boolla dhaqu malee maal argina warra immoo xixiqqoo reefu ijaaramaa jiran immoo waa namaa irratti buusu kanaafuu ati laay dhaggeeffachuu qofa odin taane akka barsiistuun barbaada kana booddee dhageesse mitiire tole nama dubartoota akkas tole Sagantaa keenya har'aa keessatti jechoota maatii ibsan qabannee jirra. Nu hordofaa. Maatiin eenyu? Akka fakkii kana irratti arginutti namni suuta guddachuudhaan sadarkaa adda addaa keessa darbee umuriin isaa yeroo gaa'ilaaf ga'u maatii godhata. Maatiin abbaa, haadha fi ijoollee of keessatti kan qabatudha. Maatiin bal'aan immoo akkoo, akaakaa fi firoottan biroo yeroo dabalatutu jira. Jechoota maatii ibsuuf nu fayyadan tokkoon isaanii yaa ilaallu. Abbaa fakkiidhaan yeroo ilaallu kana fakkaata. Abbaa kan hojjennu quba keenya guddaa qubottan kaan irraa adda qabnee gomboobsuudhaan quba guddaa adda jidduu keewwannaa kallattii kamiin yoo ilaallu kana fakkaata boci harka keenyaa. Abbaa jenna haala kanaan agarsiisna. Fakkiin haadha ammoo kana fakkaata. Fakkiidhaan nu ilaallamu xiyyaan wajjin taa'uu qaba. Areeda keenya gidduu akkuma kan abbaa taasisnetti quba keenya guddaa areedarra keewwannee olii fi gadi sochoosna. Kallattii kamiiniyyuu hoo mul'atu bocni haadhaa kana fakkaata. Ijoollee fakkiidhaan yeroo arginu haala kanaan mul'ata. Ijoollee yoo hojjennu danaa harka keenya gara lafaatti gadi gargalchinee quba walitti qabuudhaan haala kanaan sochoosna. Fakkiin obboleessaa kana fakkaata. Kan obboleetti immoo kana fakkaata. Suuta firoottan hundaa ilaalla. Akaakaa yeroo hojjennu quba keenya haala kanaan diriirsinee addarra godhanna. Akkoo yeroo hojjennu immoo quba keenya haala kanaan diriirsinee kan harka lamaanuu areeda keenya irra keewwanna. Isinii galee ijoollee isin waliin ta'aatii aflattoo kana shaakaluudhaaf yaala.
qophii keenya har'aa keessatti waa'ee maatii, abbaa, haadha, ijoollee, akaakaa, akkoo ilaallee turre. Isin haga torbaniititti jechoota kana mana keessanitti shaakaluudhaaf yaalaa. Ammaaf sagantaa keenya xumurreerraa. Torban haga wal agarruutti nagaan nuu tura.